Mucaan kuni qabsaa waraanaa adda bilisummaa Oromooti. Jaal Hacaaluu jedhama. Suuraa isaa yeroo ijoollummaati. Jaalli kuni qabsoo waraanaa adda bilisummaa Oromoo keessaa karaa nagaa filatee karaa nagaatti amanee qajeelcha poolisii godina Wallagga Bahaa aanaa Diggaatti harka kennatee ture. Haa ta'uyyuu malee mucaan kuni kichuun ol adeemaan kun waraana adda bilisummaa Oromoo keessaa karaa nagaa filatee mootummaatti harka kennatee karaa nagaatiin galee hawaasa koo waliin jiraadha jedhee karaa nagaa filatee karaa nagaatiin gara biyya isaatti deebi'ee jira. Mucaa kana kaleessa waajjira qajeelcha poolisii aanaa Diggaa magaaluma Naqamtee keessatti mucaa kanaa jechaadha. Halkan keessaa sa'aatii 3:40tti bakka inni rafutti mucaa kana rasaasa 5 itti dhukaasanii warri lafee Oromootiin kakatan, warri maqaa Oromootiin kakatan, warri dhiiga ilmaan Oromoo dhuguun amala isaaniif taate jechuudha. Mucaa kana bakka inni rafutti ajjeesanii jiranii jechuudha. Gochi gantummaa akkasii kuni warra karaa nagaa galanii abdii qabaniif illee abdii murannaa ta'a malee wanna warri qabsoo warri bosona jiranii hin galle jedhanii abdii ofirraa qaban hin jiru jechuudha. Duwwaanuma jiru irri yoo duute somaa miti. Qabsoo keessatti duute gaafa rabbii lubbuu baase hinuma baati lubbuuni. Sinii galee garuu gantuuwwan akkasii jechuudha. Biyya kabachiifna biyya eegsifna jettanii warri jireenya mataa keessanii jiraachuu barbaaddan warri kaffaltii mootummaan sinii kaffalurra dabartanii haadhayyeessaa boosiftanii halkan irra deemtanii haadhayyeessaarraa qarshii funaantanii qawweetti qabdanii ilmi kee waraana adda bilisummaa Oromoo keessa jira waan qabdu gadi baasii jettanii baankii mootummaa cabsitanii saamtanii jiraachuu bartanii har'a jechuudha. Dhiiga Oromooti warri daldalaa jirtanii ammaa kaasaa nurraa dhaabbadhaa. Kun homaa miti. Isinii galee waraana adda bilisummaa Oromootiin galaa karaa nagaa galaa hawaasa hin miidhinaa. Warra karaa nagaa filate kichuu ol adeemaa akkasii kana ajjeesuuni qabsoo biyyattii sana yookaan immoo seera biyyattii sana akka tarkaanfachiisu taasisa moo? Biyya kabachiisutu akkana moo? Moo seera mootummaa keessa nama karaa nagaadhaan gale ajjeesi wanni jedhu seera mootummaa keessa hoo jira ta'e lafa naa kaa'a. Ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo barreen gaddaa karaa nagaa filatanii galanii karaa jaalsanyiitiin har'a eessa jiru? Jaalsanyiin mataan isaa eessa jira? Karaa nagaatiin galaa jettanii ijoollee keenya hiitanii ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo keessaa karaa nagaa filatanii galan waan hawaasni isaanii waan lammiin isaanii abbaan gadaa jedhe filatanii dhaga'anii galanii har'a eessa jiran? Akkamiin galanni bosona jiru inni qabsaa jiru akkamiin gala? Ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo ajjeesuurra dhaabbadha ammaa kaasaatee jira. Warri bakka namni rafutte jechuudha. Dhiira taatanii biyyattiin kabachiisaa nageenya biyyattiin eessisa jettanii warri bakka ciisutti dhiira ajjeestan seera mootummaa keessaa wanni karaa nagaa qabsoo karaa nagaatiin nama gale ajjeesi jedhu jira yoo ta'e mee lafuma naa kaa'ame. Biyya jaaruun koo akkasiin miti bara. Biyya jaaruun isa qabsaa'e karaa nagaatiin waliin qabsaa'anii waliin biyya ofii guddisu malee kichuu wal adeemaa jiru guddinarra nama jiru karaa nagaa galteedhanii ajjeesuun kuni seer dhabummaadha malee wanni seera biyyattii akka guddatuu fi seerri biyyatti akka dagaagu wanni ta'u tokko illee hin jiru jechuudha. Dhugaan sinitti hima. Kanaan booddee jechuudha. Nuti illee gaafa hawaasni keenya miidhamu waraana adda bilisummaa Oromoo laalee dubbataa turre. Waraana adda bilisummaa Oromoo illee hawaasa keenya hin miidhinaa jechaa turre. Ammayyuu jechuudha. Dhugaa dubbatuu fi hamma waraana adda bilisummaa Oromoo hawaasa Oromoorraa daangaarra taa'ee hawaasa Oromoorraa dhalaata keenya warra nama ajjeesa warra daangaa cabsanii Oromiyaa keessa seenanii haadhayyeessaa qonnaan bulaa boosisaa jiran irraa ittisaa jiranii milishoonni biyya keessaa jiran waan tokko wanti sin nu buusan tokko illee hin jiru jechuudha. Qabsaa karaa nagaa galee akkatti bakka inni ciisutti ajjeesuu malee jechuudha. Sinii galee nurraa dhaabbadhaa seerri akkasii hin jiru. Seerri mootummaa karaa nagaatiin kan galee ajjeesi kan jedhu hin jiru jechuudha. Qajeelchi mootummaa godina Wallagga Bahaa aanaa Diggaa waan kana sirriitti hordofuu qabdani. Milishoonni ijoollee akkatti ol adeemaa jiran ajjeesaa jirtanii qabsoon karaa nagaa fi qabsoon hidhannoo wanni sinii gale tokko illee hin jiru. Hin hidhattan malee jechuudha. Qabsoon karaa nagaa akkamiini? Qabsoon faallaa karaa nagaa hoo akkamiin kan jedhu wanni sinii gale hin jiru. Hin hidhattan malee mootummaan sinii achiise malee jechuudha. Anuu siniifan hima qabsoon karaa nagaa akkamiin
qabsoon karaa nagaarraa faallaa ta'e akkamiin kan jedhu anuu siniifan hima dhugaan sinitti hima kichuu ajjeesuun ikkoo qabsoo karaa nagaa kana tarkaanfachiisuu miti bar kan karaa nagaa si waliin qabsaa'uu galee si wajjin biyya ijaaruu galee akkamiin ajjeefta akkamiin itti dhukaasta garaa maaltu si dhukaasa garaa maaltu si danda'etti si dhukaasa rasaasa 5 kun seera biyyattii kabachiisuudha kuni seera mootummaan diriirse dambii mootummaan baase tokko hojiirra oolchuudha keeyyata mootummaa kaa'amee jiru keessatti waan akkasii kun ni jira yoo dhuguma seera mootummaa kabachiisuu barbaada yoo ta'e jecha kanaafi ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo ajjeesuurraa ajjeechaan kun haa dhaabbatu kana hundi keessan iyyuu dura dhaabbatu qabdan